Siidaa gootaa arginaan gammachuun bakkaa of dhabe. Goota koo abbaa dhugaa Haaji Aadam Saaddoo, bara jireenya kan kee diinatti taanii yaaddoo. Bara jireenya kee diinatti taanii yaaddoo. Ulmaan kan kee guddaa nurraa qabdaa gatii guddaa. Oromoof asiif achi joorte leenca fardi isaa himu Haaji Aadam Saaddoo. Goota hicciitii sabaa garatti liqimsee gube diina garaa. Goota hadhaa qabsoo garaa isaatti dhukee akkas jedhe waan isaa Jeneraal Huseen Bunee. Nutuu warri waraana qabate diinatti ukaasaa jirru caalaa. Haaji Aadam Saaddoo fardaan gulufu yoo ilaale nafxanyaan karaa goraa jedhee ragaa bahe goonni. Siidaa yaadannoo kee qeerrotu wareegameef situ kalee dhiige biyya keenya eegee. Abbaa lafaaf jabaa siidaan kan kee silaa Finfinneedhaan nuuf malaa. Hin taane dubbiin akkuma kalee ilmaan diinota kaleettu qehee nu jira. Kanaaf nuuf hin taane dubbiin har'allee akkuma guyyaa kalee.